በጣም አለ የለም ከተባለ ቤተ መንግስቱን መሸጥ ነው። የ10 ቢሊዮን የወጣበት ያለው ቤተ መንግስት ያ ለሐኪሞቹ ብቻ ሳይሆን ለመምራኖቹ ጭምር ደሞዝ መክፈል ይችላል። ወዱተኛ ጀልቀባቲን ሚኒስትሪ ሙሜ አብይ መሰራ ቢያለይሳ አከ ጉርጉሩ ጢንጠላን ሲያሳ ኦቦ ጀዋር መሐመድ ጋፊ ዴይሰን ገመብራቲን ሞቱማን አካ ወሊን ሆጀዱ ጋፊ ዴይሴራስ ጀደን ኦቦ ጀዋር መሐመድ ሃለ የሮ ኢትዮጵያ ኢላልቺሱን አፍጋፊን ኤዳታ ሲሰን ዱቢ ኢጆቴ ገባሰ በላይ ሲምብራንገኛ ኦዱ ብራቲን ኦጌይን ፈያ ጉቱማቲ ሆጂ ዳባ ጅሩ ጀደሜ kana hordofee magaalaa Finfinneetti hiriirri mormii ummataa dhoheeram bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin dhiyoo pirezidaantii naannoo Tigraay ta'uun kan muudaman Jeneraal Taaddasa Warradaa godina Jimmaatti kennaan laatameefii jira jedhamu hordofee dhimmichi ijoo dubbiite. Bulchaan godina Jimmaa guyyaa 3 dura ajajoota wayyaanee ariineerraa jechuun dubbatan har'a immoo wayyaanee guddaadhaaf kennaa laanneerra jechuun ibsan. Taaddasa Warradaatii fi Jimma bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin pirezidaantii naannoo Somaalee Itoophiyaa Keeniyaatti argaman hawaasa Somaalee faana marii godhaniin naannoon Somaalee ofiin of bulchaa jirti jedhan. Tibbana atakaaroo siyaasaa keessa kan jirtu naannoon Somaalee Itoophiyaa muddama naannichatti hammaataa dhufe hordofee pirezidaantiin naannichaa Mustafeen biyya ollaa Itoophiyaa Keeniyaatti imalaniiru. Waan isaan jedhan bal'inaan isin biraan geenya akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota anolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Ministri Muummee Abiyyi masaraa biyyaalessaa akka gurguru xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohammad gaafii dhiyeessan. Gama biraatiin Jawaar mootummaan akka waliin hojjedhu gaafii dhiyeesseeraas jedhan. Obbo Jawaar Mohammad haala yeroo biyyattii irratti afgaafii kush miidiyaa waliin taasisaniin kana yoo dubbatan afgaafiin edaa isaanii ijoo dubbii ta'eera. Jawaar afgaafiin isaanii edaa bal'inaan dhimma ogeeyyii fayyaatiin kan wal qabateedha. Ogeeyyiin fayyaa biyyattii qabsoo jabaa akka godhan jajjabeessaa kan jiran Jawaar isa bira dabree miidiyaa hawaasaatiin dhiibbaa cimaa qabu fayyadamanii gaaffii ogeeyyii fayyaa addunyaattis beeksisaa jiru. Dhimma kana adda durummaan gaggeessaa waan jiraniif edaas kush miidiyaa waliin afgaafii godhan. Afgaafii kanaan waa'ee ogeeyyii fayyaa yoo dubbatan obbo Jawaar ani biyyoota hedduu deemeen beekaa jedhan. Ta'us garuu haga ammaatti biyyi akka Itoophiyaa ogeeyyiin fayyaa itti rakkattu hin jirtu jedhan. Biyyoota biraatti ogeeyyiin fayyaa kabaja qabdi miindaan isii guddaadha jedhan. Itoophiyaatti garuu ogeeyyiin fayyaa miindaan isii guddaa ta'uun haa hafu waan nyaattee bultuuf rakkachaa jirti jechuun dubbatan. Jawaar afgaafii edaa kanaan wantoota inni haasawee keessaa tokko gaaffii biltsiginnaan isaaf dhiyeessiteedha. Obbo Jawaar Mohammad namoonni garii kan mootummaa keessa jiran siidaa Arsiitti siif dhaabna jechuun wayita dubbatan nan dhaga'a jedhan. Jawaar dhimmichi nama ajaa'iba erga jedhanii booda yoo deebisaa kennan ani kaniin qabsoo gaggeessaa fi ture dantaa dhuunfaa kiyyaa galmaan ga'achuu fi miti jedhan. Siidaa akkanaaf dhaabdanii fi miti ani gammachuu kaniin argadhu ummanni biyya kootii guutuun jireenya gaarii yoo jiraate qofaa jedhan Jawaar. Sanarra kan dabre sossobbiin akkasii siidaa siif dhaabnaa sun homaa hin jijjiiru jedhan. Siidaa isinaaf dhaabdanii sin barbaadu jechuun deebisan. አርሲ ላይ ሐውልት እናቆምላለን አልከው ወዳጄ ይሄን በማደርገው ትግል ሐውልት አታቁሙልኝ ከፈለጋችሁ በቁሜ ልቃጠል እንጂ yeroo garii gaaffiin Abiyyi waliin hojjedhu jedhunaaf dhiyaata kan jedhan Jawaar isaas yaaleera garuu hin taane jedhan. Osuma dubbannu namni Abiyyi waliin hojjetee yaalee galmagee kamtu jira jechuun dubbatan. Abiyyiin Lammaa Magarsaa gane eenyuufuu akka hin taane Jawaar amma duraas dubbachaa turan. Kanaaf ammoo warri mootummaa tokko tokko akkaan Abiyyi waliin hojjedhu gaaffiinaaf dhiyeessanii kanaas ani hin dhiifne yaaleera garuu Abiyyi nama akkasiitii miti jedhan. Yeroo gama gaaffii ogeeyyii fayyaatti deebi'an obbo Jawaar biyyoota Afrikaa hedduu keessa deemee argeen beekaa jedhan. Biyyi akka Itoophiyaa qabeenyaan badhaate hin jirtu kan jedhan Jawaar garuu biyya badhaatuu sun keessatti ogeessi fayyaa beelawaa jira jedhan. Ammatti kan na ajaa'ibu biyya ogeessi fayyaa beelawaa jirutti wanti badhaadhina jedhamee dubbatamu kun kami jechuun gaafatan. Wanti amma
ogeeyyiin fayyaa tahaa jiran akka biyyaatti waan qaaneessaa ta'us kaasaniiru. Wanti tokko hubatamuu qabaa kan jedhan Jawaar edayoo afgaaffii taasisan gaaffiin ogeeyyii fayyaa gaaffii sirriitii fi deebi'uu qabuudha jedhan. Gaaffii tana deebisuudhaaf mootummaan wayita baajata hin qabnu jedhee alaana lunan dhagahaa kan jedhan Jawaar kun dhugaa miti jedhan. Biyyi maallaqa guddaa qabdii qabeenyaas qabdii jedha Jawaar. Gaaffii ogeeyyii fayyaa tana deebisuudhaaf fagoo deemuun hin barbaachisu kan jedhu Jawaar dhugumaan maallaqaatu dhabame osoo ta'es biyyi beeta mangistii yookaan masaraa guddaa qabdii jedhan. Beeta mangistii yookaan ammoo masaraan biyyaalessaa biiliyoona 10 ijaaramaa akka jiru kan kaasan Jawaar masaraa biiliyoona 10 ijaaramaa jiru sana gurguranii kaffaluu qabu jedhan. Miindaa ጥያቄው ገንዘብ ከየት ይምጣ ከተባለ ገንዘብ አለ። ኢትዮጵያ ገንዘብ ትልቅ ኢኮኖሚ ነው፣ መክፈል ይችላል። በጣም አለ የለም ከተባለ ቤተ መንግስቱን መሸጥ ነው። የ10 ቢሊዮን እየወጣበት ያለውን ቤተ መንግስት ጫራታ አድርጎ ለሂልተን ለሸረተን dhugaa dubbachuuf masaraan mootummaa amma ijaaramaa jiru gaaffii ogeeyyii fayyaa qofa utuu hin taane kan barsiisotaatis ni deebisaa jedhan osoo gurguraniim. Immoo Abiyyi Ahmad beeta mangistii kana gurguruu yoo baates gara fuula duraatti mootummaan dhufu masaraa sana gurguruun hin hafuu jedhan. Biyya rakkoo meeqa qabdutti abadan masaraan haaroon hin barbaachisu kan jedhan Jawaar masaraan amma dura jiruuhu mootummaa tokkoof ni gahaa jedhan. Ammatti masaraa ijaaruun gaaffii uummataa akka hin taane hubachuun gaariidha jedhan. Jawaar akka yaada isaatti osoo aangoo qabate masaraa amma jiru kana ni gurguram. Deebisee maallaqa kana ammoo ogeeyyii fayyaatii fi barsiisotaaf hiruun abjuu isaati. Oduu biraatiin ogeeyyiin fayyaa guutummaatti hojii dhaabaa jiru jedhame. Kana hordofee magaalaa Finfinneetti hiriirri mormii uummataa dho'eera. Ogeeyyiin fayyaa Itoophiyaatti argaman kibxata caamsaa 13 2025 irraa eegalee kutaalee tajaajila murtaa'aa ta'aniin alatti mormii hojii lagannaa irratti argamu. Ogeeyyiin fayyaa kun mormicha kan eegalan erga gaaffiin baatii tokko dura ministeera fayyaatii fi dhaabbilee mootummaa dhimmi ilaallatu biratti galfataman deebi'ii hin argatinii hafee boodaadha. Mormii hojii lagannaa ogeeyyii fayyaa kana hordofee hospitaalonni fi buufataaleen fayyaa hojjettoonni isaanii hojii irratti kan hin argamne yoo ta'u haga gaaffiin isaanii deebi'ii argatutti hojiitti akka hin deebines akeekkachiisaa jiru. Mormichi eegalee guyyaa lama booda ibsa baasee kan ture ministeerri fayyaa biyyattii tarkaanfii seeraa barbaachisaa ta'e ogeeyyii fayyaa kanarratti akka fudhatu akeekkachiisee ture. Ministeerri fayyaa gama isaatiin ogeeyyii fayyaa hojii dhaabaa jiran yookiin hojii lagachaa jiran hidhuudhaaf doorsisuu dabalatee hojiirraa dhorkuuf dhaadate. Kana malees ogeeyyii fayyaa biyya alaatiifillee qacarraa jechuun dhaadachuun ni yaadatama. Ogeeyyiin fayyaa komii miindaatii fi faayidaawwan garaagaraa kan dhiyeessan yoo ta'u gaaffiin isaanii tuffatamaa dhufuun akka lagannaa hojiitti seenan isaan taasisuu simu. Kan nama dhibu torbaan dabree lagannaan kun bakka hundatti hojiirra oolaa hin turre. Har'a immoo hospitaalota biyyattii guutuu keessatti ogeessonni fayyaa guutummaatti hojii dhaabaa jiru jedhame. Kanaanis har'a hospitaalonni hedduun hojii dhaabanii kan jiran yoo ta'u dhukkubsattoonni rakkoo hamaaf saaxilamaniiru. Odeeffannoo haga ammaa walitti qabannee naannoo Amaaraa keessatti hospitaalonni guutummaatti jechuun haala danda'amuun hojii dhaabaniiru. Naannoo Tigraayitti ammoo hojiin guutummaatti dhaabbachuu TV naannichaa DW gabaaseeram. Gama biraatiin naannoo Oromiyaa bakkoota garaagaraatti poolisiin bobbaafame ogeeyyiin fayyaa akka hojjetan dirqisiifatamaa jiraatanis bakkoota garaagaraatti garuu hojiin hin jiru. Fakkeenyaaf hospitaalli rifaraalaa madda walaabuu hojii akka dhaabe ibsame. Hospitaalonni Arsii keessa jiranis hedduun hojii dhaabaa akka jiran himameera. Naannoo Oromiyaa keessa bakki itti lagannaan hojii jabaate magaalaa Finfinneeti. Haaluma kanaan handhuura Oromiyaa Finfinneetti hospitaalli guddaan biyyattii Xiquur Ambassaan hojii dhaabee jira jedhame. Har'a ganama irraa eegalee ogeeyyiin fayyaa guutummaatti hojii dhaabuun hospitaalli kun guutummaatti cufameera. Uummanni wallaansaaf dhufe hundi ala dhaabbatee rakkachaa akka jiru eerame. Kana hordofee warri wallaansaaf dhufe hundi hiriira ba'ee mootummaa mormaa jiru jedhame. Odeeffannoo bahaa jiruun mootummaan gaaffii ogeeyyii fayyaa akka deebisu hawaasni dhiibbaa taasisuuf hiriira ba'ee hospitaala duratti sagalee isaa dhageessisaa jira. Oduu biraatiin dhiyoo pirezidaantii naannoo Tigraay ta'uun kan muudaman Jeneraal Taaddasaa Warradaa godina Jimmaatti kennaan laatamee fi jira jedhamu hordofee dhimmichi ijoo dubbiite.
Bulchaan godina Jimmaa guyyaa sadii dura ajajoota wayyaanee ariineerraa jechuun dubbatan arra immoo wayyaanee guddaadhaaf kennaa laanneerraa jechuun ibsan. Akkuma edda isin biraan geenyee turre pirezidaantoonni naannolee yeroo ammaa kana godina Jimmaatti argamu. Waggoota 7 dabre Oromiyaa dabalatee naannolee biyyattii waraana keessa kan galchite badhaadhinni yeroo ammaa waraana hamaa dhufaa jiru hordofee mariidhaaf wal ga'uu akka hin oolle ibsameera. Haaluma kanaan waraanni amma sodaatamaa jiru waraana Itoophiyaa fi Eertiraa ta'uun ni beekama. Kana hordofeeti qondaaltonni biltsiginnaa Jimmaatti kan wal ga'an. Har'a ganama waajjirri koominikeeshinii godina Jimmaa ibsa baaseen uummata Jimmaa irraa kennaan kabajaa pirezidaantii yeroo Tigraay Jeneraal Taaddasa Warradaatiif kennameera jechuun ibse. Kennaan kun pirezidaantii yeroo naannoo Tigraayiif uummata Jimmaa irraa kan kenname yommuu ta'u, uummanni Oromoo nageenyaaf tasgabbiin naannichatti akka dhufuuf fedhii fi tumsa barbaachisus akka taasisu kennaa agarsiisuudha jedha waajjirri koominikeeshinii. Naannoo Oromiyaa keessatti waraanni osoo jiru waraana Tigraayiif dhiphatanii jechuudha biltsiginnaan. Kennaan kunis karaa abbootii gadaatiif abbootii amantaatiin kan laatame akka ta'e eerame. Kennaawwan kunis teessoo abbaa Jiffaar abbaa miila sadii kan ta'e kunis jaalala tokkummaaf nageenya kan ibsu bullukkoo fi gaachana akka ta'e himameera. Oduu teenyaa xumuraatiin pirezidaantiin naannoo Somaalee Itoophiyaa Keeniyaatti argaman hawaasa Somaalee faana marii godhaniin naannoon Somaalee ofiin of bulchaa jirti jedhan. Tibbana atakaaroo siyaasaa keessa kan jirtu naannoon Somaalee Itoophiyaa muddama naannichatti hammaachaa dhufe hordofee pirezidaantiin naannichaa Mustafee Umar biyya ollaa Itoophiyaa Keeniyaatti imalaniiru. Kanaanis pirezidaantiin naannoo Somaalee Itoophiyaa kun hawaasa naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa ta'anii fi Keeniyaa jiraatan waliin marii akka godhan ibsame. Jilli pirezidaantii naannoo Somaalee Mustafaa Muhammad Umariin durfamu jimmata dabre jechuun caamsaa 8/2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti magaalaa Naayiroobii kan seene yoo ta'u, daawwannaa hojii Keeniyaatti taasisaniin miseensota hawaasa Somaalee Naayiroobii fi naannoo ishee jiraatan waliin jiddugala walga'ii idil addunyaa Keeniyaattaa yookaan KICC keessatti mari'ataniiru jedhame. Marii kanarratti miseensonni hawaasaa haga 2,000 bulchitoonni kaawuntii 3 fi seenaataroonni Keeniyaa hirmaachuunis himameera. Jalqaba walga'ii kanarratti haasawa baniinsaa kan taasisan Keeniyaatti ambasaaddara Itoophiyaa ta'uun hojjechaa kan jiran Jeneraal Baacaa Dabalee turan. Baacaa Dabalee haasawa taasisaniin tarkaanfiiwwan imaammataatii fi bu'aa adeemsa haaromsaa Abiyyi Ahmad fidan sababeeffachuun miseensonni hawaasa Somaalee Itoophiyaa Keeniyaa keessa jiraatan daldalaaf investimentii biyyattii mijataa ta'etti fayyadamuun hojiiwwan misoomaa biyya isaanii keessatti hojjetamaa jiran irratti akka hirmaatan waamicha dhiyeessaniiru jedhame. Qopheessitoota sagantaa kanaa galateeffachuun haasawa isaanii kan itti fufan Baacaa Dabalee waggoota 6-7 dabran keessatti jijjiiramni hedduun Itoophiyaatti dhufuu kaasaniiru. Keessumaa naannoo Somaalee Itoophiyaatti jijjiiramoota mul'ataniif pirezidaantiin naannichaa Mustafeen gumaacha olaanaa qabu jedhan. Kanaaf immoo galata guddaas galchaniif. Haasawa isaanii keessatti Baacaan hariiroo Keeniyaa fi Itoophiyaa jidduu jiru caalaatti cimsuuf waadaa galaniiru. Keessumaa Itoophiyaa irraa Keeniyaa dhaqan kan ta'an pirezidaantii Mustafee Muhammad Umar haasawa taasisanii bu'aa jijjiirama siyaasaa, diinagdee fi hawaasummaatiin naannoo Somaalee keessatti galmaa'e irratti ibsa bal'aa laataniiru. Hawaasni dameewwan investimentii, daldalaaf kanneen biroo naannichaaf biyyattii keessatti hirmaachuuf tattaaffii taasisaa jiruuf isaanis akka mootummaatti akka deeggaran himan. Pirezidaantiin naannoo Somaalee Itoophiyaa hawaasa Somaalee faana marii godhan sanaan hojiilee misoomaa naannoo Somaaleetti waggoottan dabran hojjetaman viidiyoo bananii uummatatti agarsiisan. Obbo Mustafeen haasawa isaaniitiin mootummaan naannoo Somaalee erga Abiyyi dhufee booda ofiin of bulchaa jira jedhan. Hooggansi naannoo Somaalee jiddu seentummaa mootummaa federaalaa malee ofiif naannicha bulchaa waan jiraniif naannicha keessatti guddinni argama akka jiru himuun sababa kanaan nageenyi naannoo Somaalee ammatti mirkanaa'eera jedhan. Hojii gaarii hojjetame kanaaf bulchiinsa ministeera muummee Abiyyi Ahmad galateeffachuun barbaachisaadhaas jedha. Mustafee Umar mootummaan naannoo Somaalee amma nagaa ta'eera, misoomni cimee itti fufeera, kana booda akka durii hidhaan siyaasaa naannicha keessa akka jiraatu hin hayyamnu jedhan. Bara miidiyaa hawaasaa keessa jirra. Amma waa'ee naannoo keenyaa yeroo barbaaddanii fi bakka barbaaddanitti waanuma fedhe beekuu dandeessus jedhan Mustafee Umar. Kanaaf haala nuti irra jirru nu hordofuu dandeessu, akka ammoo alaawwacamuu miti
jechuun dubbataniiru. Pirezidaantiin naannoo Somaalee kun Keeniyaatti imaluun isaanii kan dhaga'ame muddama naannoo Somaaleetti hammaachaa dhufe hordofeeti. Tibbana garee ONLF fi mootummaa naannichaa jidduutti wal dhibdeen dhalateera. Bara 2018 Abiyyi Ahmad aangoo qabachuu hordofee Eertiraarraa kan gale gareen ONLF yookaan adda bilisummaa biyyaalessaa Ogaadeen tibbana waliigalteen Abiyyi faana mallatteeffame diigameera jechuun naannichatti lolli ka'uu akka danda'u ibsaa ture. Osuma dubbannu hoogganaa olaanaan garee ONLF Keeniyaatti akka argamu gabaasaalee mul'isan. Uummata Somaalee Keeniyaa keessatti argamu gareen kun akka hin qabanneef Mustafeen gara Naayiroobiitti imalees jedhamee tilmaamama.